Waldaan qaxxaamura diimaa damee godinaa Hargee baala miilii Oromoo naannoo Soomaalee Itoophiyaarraa buqqaaneef deeggarsa birrii miiliyoona 9 kenne. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godinaa Hargee baatiif Taamu Saamu'eel. Waldaan qaxxaamura diimaa damee Hararge Bahaa dhaabbata qaxxaamura diimaa idil addunyaa waliin ta'uun lammiilee Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaanii godinicha qubatan meeshaalee garaagaraa birrii miiliyoona 9 oliin bituun kenneera. Waldaan kun erga lammiileen kunneen buqqaanii hojii hubannoo uumuu fi maatii buqqaatotaa walitti fidus hojjechaa turuu itti gaafatamaan waldaa qaxxaamura diimaa damee godina Harargee Bahaa obbo Adam Abdurrahman himan. Marsaa jalqabaarra jalqabee Cinaaksanii, Jaarsoo, Kumbolchaa, Baabilee, Dadar, Gorogutuu wanta fakkaatan kanneenitti bakkee isaan qubatanis isaan qubsiisuu isaanis ammoo jajjabeessuu bira dhaabbachuu irraa jalqabee hojii bal'aa dalagamaa turee jira. Hanga lammiileen kunneen of danda'anittis tumsa eegale akka itti fufu waldichi beeksiseera. Deeggaramtoonnis deeggarsa argataniif galateeffataniiru. Galata isaanii waan jennu qabnu rabbi biratti illee guddaa rabbi haa godhuuf haa galatoomanii fuulduraaf illee warra addunyaa gargaaru rabbi haa godhu yennaan nuyi jecha. Hedduun galatoomfadhaa ganaaf illee abdii guddoo qabna. Hedduu wallaa nu gammachiise. Rabbiin cinaa dhaabbatu garuu isaaniis nu gargaaranii jiran hanga isaanii wallaa galatoomanii.